Si boochisee marzii birrii tokko na bitachiisa jettaare? Ee. Dhugaa dhiis. Akkamitti jiraatama attareessuu? Eh? Akkamitti jiraatama attareessuu? Maali yoo ishiin na bira dhuftee badde ati maaltu marzii si bitachiisa? Abbaa gaashaa tokko hin qabnu, obbolaa gaashaa tokko hin qabnu, akkamitti jiraanna re? Eh? Maal ilaallee jiraanna re? Maal ilaallee jiraanna? Maal na laaltanii jiraattanii? Isin ishii dhabdanii teessanii ani ishii dhabeen jiraadhaa ani anaa jettee dhuftee too badde too wayiiti. Waan itti obsitu qabda afaan inni soqotte. Maalitti an obsa? Haadha ofii maalitti obsu intala baalagee? Daa'ima si'atti obsuu dandeessu. Daa'imaaf haadha maaltu walitti fide? Isin kamiin ibsooti mana godhattee daga. Nuni immoo waa'ee ituusi waan tokko har'a nurraa taate qajeeltuus hattuus anattuus kan ta'u nu madashi. Maashiniin tarri kun dhugaa waaqa manni kee akkana hin jedhamu ishee aannitti. Akkana miti ishee aannitti maal manni haadha ofii duuba maaramaan godhu bar. Mana mana abdadhee tani amma erga dhufte olla qabdee kenna qabdee asitti amma kana har'a bicha har'aaf guyyaa lama taa'ee ishee wajjin haasa'uun koo asirratti. Baga wayyoofteeti dhugaa rabbii kamiinis ta'u waaqayyoo baga si wayyeesse ishii. Kanaaf abbaan ibsuu si bira raaree? Hin jiru na bukkee. Hin boossaa taare? Laaf. Dhugaa jedhe. Dhugaa. Dhugaa waaqayyoodha. Dhugaa waaqayyo. Naariin kamarree maali marzii eenyutu haadha dhabee marzii bitatte si haa balleessuuti maaliif akkana taasuf taate? Akkana hin jedhama? Dim jedhee man. Eh? Dim jedhee man. Maal zafa zafamtaree? Dayaramaa ta'an jiru. Maarree amma immoo dhufteetti ani sobeessa sirriitti qalladuudhaaf akkana sin godhe malee dhuguma badde seete? Otoo wayiiti jecha namaa maleetu wayiiti maan eenyutu haadha sabbaa wajjin awwaalama hunduu galleema midhaan nyaanna jechuma namaa maleetu wayiiti. Jechi namaa maali sin bira deemteetu badde jedhu ani biraan sin gochuufan malee ishii bira deemteetu ishii biraa badde ishii jedha naan naan arrabsa namni malee too'eeti sin maaltu sin tuqaa akkana taata maashinii kun gowwaa. Haa ta'u kaa. Kanaaf immoo bakka hin jirti ani sobeetuma ani fuuldura kaameraa kaa'eeti ani aan ittiin jirti eessa hundannee dhugaa manaa hin baanee laata. Haa ta'u maal rakkoo qabareetu wayiiti kallaattiidhaa balaliitee waaqarra dhugda boo lafarra deemtee si bira geenyaa gaddisoo jiraattutuma wayiiti. Otoo wayitii fiiddee dhuftee hin barbaaddu amma geedootti illee miilaan oli fiigdu ergannaa sana kaaftee too dhuftee ona sin geessa. Bakkaata. Ani sobeetan ishii sin naasisuuf ani malee ishiin naguma dhaate geexee faatti nimi namiin faa kan nageenya. Ati dubbii sobuudhaan tiiktookii wayii hojjettaa asiriitti? Eega. Gargaartuma fufi. Kanaan dura ijoollee afurtu garaara jira jedhee sin hin bochifneen. Maa dhudhuufte of keessaa birqii moo dinqiidhaa kana barrifatte of keessaa dhudhuufte na sodaatte faarfamuu qabdi. Mucaa shinti beetii qabnaan hin dudduufne. Shinti beetii qabnaan hin dudduufne nan arrabsi. Kolfi kolfi na gochaa hin jedhu na. Ayi akka itti naarreefan malee kolfi kolfi na godhaa hin jiru anis akka xaarte beeka akka itti naarreefan kolfe. Haa ta'u garuu mana baga waan nuti si fayyise siini. Maarree ani kolfuu kootti aartaaree dhufee sin naasisee na wajjin hin kolfitan har'a malee na wajjin haasoftee beektaa takka. Silkii banamsa narraa fudhateen qabachaa hin jiru. Haa fudhatu jedhi kan nasis silkii isinii guuteen jira naariin gaa fudhatu haasa'u innis. Gaa'e maaltu na argaa ziiroo kamirraa nu dhabuun talabu. Bakka kun adadan naguma naariin ishee umaa dubbatee ani yaadni sin naasisuuf malee naguma ishee. Ashaa ta'u bakka baga nagaa taatan sirratti qoxxora. Muja. Oo wayi. Jedhi bakka sirratti qoxxora. Nagaan oolu gaashii bakka araaramne qaam. Bakka ishee nagaan oolu adadan naguma isheeti. Ashaa ta'u. Eesh. Qoy ani siin dawwala. Bakka kabajamtoota obboleewwan keenya mucaan aartee baay'inaan lammata waraabuutti deebi'e baay'ee aarte. Eddasiitu baay'ee haasaa oolte dhugaa kan marzii birrii tokko marzii birrii kudhanii nan ga'u haadha sabbaal dhabeetti. Isa malee duraan aaruu didan malee aaranii jechuudha. Inni aan jechuudha. Maal abboo Yesuus gooftaa inni aan. Aannaa sagalee isheetu sirrii ta'uu dide. Kanaafuu bakka akkana nu naasifte intalli eddasii gizee meeqan dawwaleefi. Marsii birrii 10 nu qabalee haadha sabbaa dhabeen ta'a. Shaarbii tokko naqaa. Shaarbiin uffanni suuraa qaba. Shaarbiinis immoo marsii birrii 10 naqaa. Akkasitti maal qaba jeesu maaltu fidannoo taphaafanii wajjin haasa'e. Hin beektu koo. Ammuma kee jechuudha laatis gaaf sana kanatti boosse kakadhee maal yoon jedhee. Maaloo namni. Naasisa. Isaanis akkuma Isaanis waan bo'ani gaafas. Ijoolleen si bo'anii akka ammas. Maal irra si xiyyeessatti dubbate baay'isee miti. Kanaafuu bakka mucaan akkana jette, intalli keenya akkana jette, ishiinuma haata keenya jirti. Footoo itti maqaan ishii miti, anaan na badaa ishiitu magaalatti erga ishii ishiidhaa jettee achi deemte naan jedhu. Carqii gimmaanii kee carqicha hin qabu. Turkii maali? Isa kan. Jedhaa bakka asin jaallannaa, nagaan tura. Piraankii lammataati kun. Chaaw.